akkam jirtu nagaa keessanii kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun miidiyaa keessan miidiyaa beekumsaati. Miidiyaan beekumsaa akkuma beekamu qophiilee adda addaa yeroo adda addaatti gara gurra dhaggeeffattootaatiin beeksisuudhaan beekama. Kanuma irratti hundaa'uudhaan har'a immoo kitaabota adda addaarraatiin mata duree adda addaa gara keessanitti dhiyeessaa turuu keenya kan beekamu otoo mata'ee jiru har'a immoo kitaaba eebbisaa Baay'isaa kan hiike bara 2009 yookiin bara 2017 akka lakkoofsa faranjiitti kan hiikame kan barreesse Dr. Miles Muniroo yeroo ta'u mata dureen isaas ga'umsa dhokataa keessa kee jiru hubadhu jedha. Kitaaba kana keessa fuula 4 hanga fuula 9 akkasumas fuula 15 kaasee hanga fuula 23 kan jiru irraati. Akkamittiin dandeettii nu keessa jiru beekuu dandeenya, dandeettii nu keessa jiru immoo akkamittiin gara hojiitti hiikna kan jedhu sagantaa qopheessinee jirra. Sagantaa kana qopheessuudhaan ana Zalaalem Guutuu akkasumas waayila koo na cinaatti kan argamu Bilisummaa Toleera akkasumas editoroota istiidiyoo maraa waliin ta'uudhaan hanga qophii keenya xumura isaatti nu walii turaan affeeraa keenya turti gaarii. Baroota duraa seenaa namoota ga'umsa dhokataa qaban sirriitti utuu hin fayyadamin jireenya jooraa jiraatanii darban hedduu bal'inaan kitaaba dhiyeesse tokko dubbiseen ture jedha barreessaan kitaaba kana. Seenaa jireenya dhuunfaa beekamaa kana beekta ta'a. Solomoon Giraande Wiixata irra dhalate kibxata kiristaana ta'e roobii haadha manaa fuudhe kamisa dhukkubsatee hospitaala seene jimaata dhukkubni isa itti cime sanbata du'ee dilbata awwaalame. Haala jireenya dadhabaan akkanaa kun itti dadhabee fi yaalee milkaa'uu mannaa karaa qaxxaamuraa fayyadamuu jabina caalaa dhibaa'ummaa qooda ani maalan gumaachaa jechuu ani maalan argadhaa jechuu harka gargaarsaa diriirsuu mana itti gaafatamaa baqachuu fi furmaata sababa qabu irratti xiyyeeffachuun mana rakkinootaa tarreessuu fi dursa kennuu hawaasa jajjabeessuu biratti deeggarsa argachuu danda'a. Ilaalchi balaafamaan akkanaa meeshaa jabaa seexanni mootummaa Waaqayyoo xiqqeessuuf itti fayyadamudha. Kiristaanonni hubannoo hin qabne hedduun yaada seexanaa isa jireenya salphisii fudhadhu jedhuun miidhamaniiru. Namoonni ramaddiiwwan itti aanan kana keessaa tokko keessatti argamu. Namoota wantoota hojjetan muraasa namoota yeroo wantoonni hojjetaman ilaalanii hedduu yookiin immoo maaltu hojjetamaa akka jiru kan hin beekne namoota hedduu. Tokko tokkoon namaa uumaa dhugaa tokko yookiin immoo uumama taate tokkooti. Naannoo isaaf bifa addaa kenna yookiin immoo akka gargaaraa bifaa fi halluu naannoo isaa fudhata. Akka gaararraa bifaa fi halluu naannoo isaa fudhata yookiis yaada kana haala biroon ibsuuf namoonni tokko tokko akka termoomeetira ho'aa naannoo safaruutti dhiibbaa fi to'annaa naannoo isaanii jala jiraatu. Amalli isaanii guutummaan guutuutti naannoo isaanii isa alaan murtaa'a. Isaan kaan immoo termoomeetiriidha. To'annoo naannoo isaanii jala ooluu mannaa naannoo isaanii to'atu. Kitaaba kana keessatti Miles Muniroo ga'umsa dhokataa fi dandeettii qabnu haala olaanaan itti fayyadamne ulfina Waaqayyoof akkasumas hawaasa keessa jiraannuuf waan nu irraa eegamu akka gumaachu haala sababa quubsaa qabuun nutti hima. Adeemsichi rakkisaa fi bu'aa ba'iin kan itti baay'atu ta'ullee bu'uutti hojii kana keessatti keenyee darbinu gadi fagoo fi namoota isaan kan daandii sirrii irra kan geessudha. Namni kitaaba kana qalbii banamaa fi sammuu tasgabba'aan hin dubbisne ga'umsa dhokataa isa gajjallaa jiraachuuf filateera jechuudha. Ga'umsa dhokataa isa haala olaanaan itti fayyadamuu fi namni qophaa'aa ta'ee piyaanoon fuula isaa dura jiru yommuu socho'u cal jedhee hin ilaalu. Ardii qaxxaamuree deemuun utuu isaaf malu iddoo tokko qabatee hin taa'u. Garba ce'ee deemuu bishaan iddoo daakaadhaan gowwomfame hin taa'u. Xabiyyoo Sheekispeer barreesse Ooteelloo keessatti Iyaagoon waa'ee Deesdimoonaa yommuu dubbatu waan gaafatame gararraa hojjechuu akka kufaatiitti lakkoofti jedheera. Kitaabni kunis ilaalcha jireenyaa akka qabaannu nu dammaqsa. Namni kitaaba kana dubbisu kamuu erga dubbisee booda milkaa'inni wanta nuti hojjennee fi wanta isaan kan hojjetan gidduu kan jiru wal bira qabinsa akka hin taane gudunfaa irra ga'uu qaba. Milkaa'inni salphaamatti yeroo ibsamu ga'umsa dhokataa fi ga'umsa qabnutti haala olaanaan fayyadamuu
jechuu Miles Muniro ta'a isanuun jedhe taane argamuuf ofii isaa jireenyaan fakkeenya nuuf ta'a. Inni namoota ga'umsa dhokataa isaanii haala olaanaa fayyadamuun muraasa keessatti kan ramadamuufi nama jireenya milkaa'ina guddaa jiraatu. Dandeettiiwwan inni qabaachuu hawwu baay'ee isaanii uumaan kenneeraafi muuziqaa, artii, lallaba, barreessuu, hooggansa dippiloomaasii, ogbarruufi qurxummii kiyyeessuu dabalatee beekumsaafi muuxannoo guddaa qaba. Kennaawwan waaqayyo isaaf kenne hundinuu keessa isaatti akka bishaaniitti ititanii callisanii akka ta'an hin barbaanne. Nama kanatti hinaafuu yookiis waaqayyo nuuf dandeettiif ga'umsa xiqqaa akka nuuf qoode taasisuun komachuun salphaa ta'uu danda'a. Efesoon 2:10 irratti akkuma jiru ani hojii harka waaqayyooti. Daandii jireenyaa keessatti adeemsa mataa koo akkan hordofu taasisee na uumeera. Phexros hojii isaaf malee hojiiwwan Yohaannisiif itti gaafatama akkuma hin qabne jechuudha. Yohaannis 21:20-22 kan agarsiisudha. Ani itti gaafatama fudhachuu kanan qabu mataa koof malee Maayilesiif miti. Wanti gaarii waaqayyo ergama isaa gaarii yeroo natti kenne ergama kana fiixaan baasuuf wantoota na gargaaran sana waliin naaf kennuu isaati. Ergama naaf kenname fiixaan baasuuf meeshaawwan koo qofaa akka fayyadamuuf hin dhiifamne. Kaanoon faaraar dhugaa kana akka ixaanutti ibsa. Ani tokko qofa garuu ani tokko. Waan ani hojjedhuu danda'u hojjechuun qaba. Waan hundumaa hojjechuu hin danda'u. Waan hojjechuu qabus waan tokko garuu hojjechuu danda'a naan jedha. Ayyaana Waaqayyoon Jeerii Horneer Veeniyaa Biich Caamsaa 9 bara 1991 kan barreesse keessaa fudhatame. Pilaanetii keenya irra iddoon qabeenya hunda caalaa badhaadhaan kan argamu lafawwan zayitii boba'aan keessaa burqu kan Saudi Arabiyaa, Iraaq yookiis Kuweet Armaanitti miti. Yookiis lafawwan Afrikaa kibbaa kuufamawwan albuudota akka almaazii fi warqee qaban keessa miti. Yookiis lafawwan Sooviyeet Yuuniyenii kan kuufama yuraaniyemii qaban keessaa yookiis Afrikaa keessaa iddoowwan kuufama meetii miti. Si ajaa'ibu yoo danda'e addunyaa keenya irra iddoon hundumaa caalaa duureessi mana kee irra xiqqoo fagaatee argama. Iddoon duureessi kun bakka awwaalaa naannoo kee jiru keessatti argama. Bakka awwaalaa kana keessa abjuuwwan hin dhugoomin hedduu, muuziqaawwan hin sirbamin, kitaabota hin barreeffamin, fakkiilee hin mul'atin, yaadota namootaa isaan kaaniif hin qoodamin, mul'atawwan gara dhugaatti hin jijjiiramin, kalaqawwan gara waan qabatamaatti hin jijjiiramin, wixineewwanii fi karoora gola sammuu keessaa hin ba'in, kaayyoowwan galma hin ga'intu gara lafaa jalatti awwaalamanii argamu. Bakkawwan awwaala keenyaa dandeettiiwwan dhokatoo dhokatanii hafaniin guutuudha. Akkam nama gaddisiisa! Daandiiwwan magaalota keenya irra yommuu darbu baroota sadarkaa lammaffaa yommuu turre ol adeemtonni ciccimoon kennaawwan hedduu kan qaban amma garuu jireenya waa'uma kan gatii hin qabne utuu jiraatanii yeroon argu keessi koo na boo'a. Dargaggoota ol adeemtota yeroo turan abjuu, fedhii, karooraa fi kakka'umsa qabu turani. Amma garuu araada alkooliin kaayyoo dhabuudhaan akkasumas hiriyoota waa'ummaan marsamanii manca'aniiru. Jireenyi isaanii karooraan kan hin hoogganamnee fi murtoon isaanii akka feete ta'eera. Gaaga'amni akkanaa baay'ee nama gaddisiisa. Wanti ta'uu danda'a ture ta'uu kan qabu ta'eera. Mul'anni guddaan namoota kana keessa ture abdii kutannaa guddaadhaan bakka bu'eera. Namoota addunyaa irra jiraatan 5,000,000 ol ta'an keessaa ga'umsa dhokataa isaan hamma murtaa'ellee yoo ta'e hojii irra kan oolchan dhibbeentaa baay'ee muraasa qofaadha. Atoo awwaala namoonni dandeettii isaanii waliin itti gaggeeffamaniif kaadhimamtee jirta? Gaaffiilee itti aanan kana of gaafadhu. Ani eenyu? Maaliifan as jira? Ga'umsa dhokataa hammamiin qaba? Dandeettii maal hojjechuun qaba? Dandeettiin koo ulaagaa maaliinan safara? Ulaagaalee safaraa kanaoo eenyutu baasa? Dandeettii koo haala kamiinan fooyyessuuf dabaluu danda'a? Wantoonni na daangessan yookiin hir'inawwan koo maal fa'i? Deebbii gaaffiilee kanaa keessatti furmaan jireenya milkaa'aa fi guutuu ni argama. Jireenya keessattuu wantoota gaddisiisoo ta'an keessaa tokko ga'umsa dhokataan yommuu qisaasamu arguudha.
namoonni ga'umsa dhokataa qaban hedduu qajeelfama ga'umsa dhokataa fi haala uumamaa isaa waan hin hubanneef dandeettii qabanitti hin fayyadaman. Waaqayyo anaaf qajeelfamootaa fi bu'uura ga'umsa dhokataa waannaaf ibseef waanan baradhe namoota isaan kaan barsiisuuf itti gaafatama fudhadheera. Si keessas badhaadhummaa ga'umsa dhokataa ni jira. Kanaaf kanas kanan beeke waaqayyo badhaadhummaa ga'umsa dhokataa ana keessa jiru waan natti agarsiiseefidha. Kaayyoon koo badhaadhummaa ga'umsa dhokataa kee kana hubatee haala sirriin akka itti fayyadamtu si gargaarudha. Badhaadhummaa dhokataa baay'ee barbaachisaa fi hin tuqamiin isa keessa kee jiru baastee addunyaa ittiin eebbisuuf yookiis ittiin guddisuuf murteessuu qabda. Ati isa hamma ammaatti murteessite ni caalta. Eshii qophii kana isinii dhiyeessaa kan turre kitaaba amma maqaasaa isinitti himne kana keessaa fuula 4-9 kan jiru ture. Amma immoo fuula 15-23 kan jiru irraati. Isiniif dubbisnaa ammas hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turan affeerraa ke'e. Wanti jireenya keessa jiru hundi ga'umsa dhokataa of keessaa qaba. Namoonni hundinuu gatii daangaa hin qabne waliin gara addunyaa kanaatti ergamu. Garuu guutummaa isaatti kan fayyadaman muraasa qofa. Namoota biliyoonotaan lakkaa'aman addunyaa irra jiran keessaa namoonni ga'umsa dhokataa keessa isaanii jiru isa dhugaatti guutummaatti fayyadaman dhibbeentaadhaan muraasa qofaa ta'uun isaanii nama gaddisiisa. Tarii ati nama badhaadhummaa iddoo awwaalaaf gumaacha taasisuuf kaadhimamte ta'uu dandeessa. Ga'umsa dhokataan kee awwaala keessatti akka itti kuufattuuf siif hin kennamne. Ga'umsa dhokataa ajaa'ibsiisaa qabnu hubachuuf bara jireenya kee ishee gabaabdu kana keessatti sana guddifachuuf yaaluu qabda. Dandeettiin dhokataan maali? Hiikaa ga'umsa dhokataa. Ga'umsa dhokataan dandeettii amma hin argamne, humna ol kaa'ame, jabina bira hin ga'amiin, milkaa'ina dhimma itti hin ba'amiin ga'umsa dhokataa ga'umsa hojii irra hin oolledha. Waan ati ta'uu dandeessu kan ati amma hin ta'iin jirtu hundaa, waan hojjechuu dandeessu garuu hamma ammaatti hin hojjetiin jirtu hundaa, bakka ga'uu dandeessu kan amma hin ga'iin jirtu hundaa, waan fiixaan baafachuuf dandeessu kan amma fiixaan hin baafatiin jirtu hundadha. Ga'umsa dhokataa ga'umsa bakkeetti hin ba'iin jiruu fi humna dandeettii dabalateetu. Kanaaf ga'umsa dhokataa wanta ati kanaan dura hojjette miti garuu waan ati hojjechuu dandeessudha. Jechoota biroon ibsuuf wanti ati kanaan dura hojjette ga'umsa dhokataa ati qabdu miti. Wanti ati milkaa'inaan fiixaan baafatte kana caalaa ga'umsa dhokataa hin ta'u. Waan kana dura hojjette irra kan caalu hojjechuudha yoo baatte. Guddachuuf ga'umsa dhokataa qabdutti guutummaan guutuutti fayyadamuu hin dandeessu jedhama. Ga'umsa dhokataan waan kanaan dura hojjettetti dadhabuu dhiisuu gaafata. Diinota ga'umsa dhokataa kee warra gurguddoo keessaa inni tokko milkaa'inadha. Ga'umsa dhokataa kee guutummaa isa dhugoonfachuu yoo barbaadde fiixaan ba'umsa kee isa kanaan duraatti quufuu hin qabdu. Wanti ati hojjechuu hin dandeenye waan hojjechuu dandeessu akka hin dhaqnes eeggachuun gaariidha. Jireenya keessatti hundaa caalaa wanti nama gaddisiisu du'a miti. Jireenya ga'umsa dhokataa isaa guutummaatti hin dhugoomsinedha malee. Dandeettii kee isa dhokataa, isa badhaadhaa fi leecaaloo gatii jabeessaan guutame isa si keessa dhokfamee jiru addunyaa kana jalaa akka hin saamne har'a murteessuu qabda. Ga'umsa dhokataan tasuma karoora sooroma ba'uu hin qabu. Qajeelfama ga'umsa dhokataa. Yaada kana akka salphaatti hubachuuf meeru qoolee uumamaa gurguddoo keessaa mee tokko ilaalu. Fakkeenyaaf sanyii tokko harka kootti qabadhee harka koo keessa maaltu jira jedhee utuun si gaafadhee maal naaf deebista? Tarii waan sirraa fakkaatu natti himuu dandeessa. Sanyii jetta ta'a. Haa ta'u malee uumama sanyii utuu hubattee deebbiin kee qabatamaadha. Garuu dhugaa miti. Dhugaan isa waan ta'anii qabee jiru bosona ta'uu isaati. Maaliif? Sababiin isaa sanyii hundaa keessaa mukatu jira. Mukeen hundaa keessa immoo ija yookiis daraaraa sanyii of keessaa qabutu jira. Sanyiiwwan kunis immoo mukeen ijaa fi sanyii of keessaa qaban qabu. Isaanis mukeen ijaa fi sanyii of keessaa qabanidha. Itti fufa. Qabatamaadhaan wanti ati argitu waan sana keessa jiru hundaa miti. Sun ga'umsa dhokataadha. Waan amma ta'ee jiru miti. Waan ta'uu
danda'u male sin dabalate waaqayyo waan hunduma ga'umsa dhukata waliin uume sanyii wantoota hunduma wantoota san keessa kaa'e uume uumama tokko lakkoofsa 12 irraa argachuu dandeessu namoota yookiis wantoota uume hundaa keessaas waan isaan yeroo tokkotti ta'uu danda'an irraa kan caalu ga'umsa dhukata kaa'eera kanaafuu jireenya keessatti wanti hundi ga'umsa dhukata qaba jechuudha jireenya keessatti wanti battalatti ta'u hin jiru namoonni wantoonni ajaa'ibsiisoon yookiin miraakils kan raawwataman battalatti jedhanii yaadu garuu akkas miti isaan adeemsa keessa darban kan mataa isaanii qabu wantoota waaqayyo uume keessaa wanti battalatti ta'u hin jiru inni waaqa qajeelfamaa ga'umsa dhokataati wanti hundi akka ga'umsa dhokataatti eegala inni sanyii namaa kan qophaa'e lafa jiru hin uumne lafti battalumatti sabaan hin guutamne waaqayyo nama tokko qofaa uume namoota miiliyoonaan lakkaa'aman hin uumne sanyii tokkoon eegale isa booda nama tokkicha sana irraa kan biraa uume sanyiiwwan sanaan akkana jedhe isaanan eebbisa sana jechuun heeyyama koo qabdu jechuudha horaa irra lafaa guutaa isas harka jala galfadhaa jedhe addaam keessatti waaqayyo sanyii ga'umsaa dhokataa addunyaa kanaaf kenne innis sanyii tokko 100,000 1,000,000 1,000,000 namoonni biiliyoona 5 yeroo kitaabni kun barreeffama baay'inni uummata addunyaa hammas ture jechuun bara 2009 yookiin bara 2017 akka lakkoofsa faranjiitti jechuudha har'a addunyaa kanarra jiran sanyiin namaa tokko sana keessa turan addaamii fi waan keessaa namoonni addunyaa kana guutuu danda'an akka jiran waaqayyo ni beeka ture waaqayyo akka sanatti hojjeta inni qajeelfama ga'umsa dhokataa beeka sababiin isaa isatu uume waan ta'eef inni isa keessa jira waan qabdutti quuftee hin taa'in ga'umsa dhokataan yeroo hundumaa amma keessa taa'ee bakkeetti ba'uuf kan eeggatudha waan kanaan dura hojjettetti quuftee taa'uu dhiisuu gaafata diinota ga'umsa dhokataa kee warra gurguddoo keessaa tokko milkaa'inadha waaqayyo ga'umsa dhokataa siif kenne akka ati guddistu barbaada isa amma taatee jirtutti gammaddee kan jirtu ta'ullee ammayyuu garuu isa ta'uun siif malu hin taane ati jechuudha haala amma keessa jiru kana akka xumura jireenya keetiitti hin fudhatiin sababiin isaa inni haaladha hojii kanaan dura hojjette hin quufiin sababiin isaa hojiiwwan ammallee hojjetamuu qaban kan biroo hedduun ni jiru waan ta'eef ga'umsa dhokataadhaan guutamtee waan jirtuuf waggaa dhufu akka baranaa kana taatee itti fufuu hin qabdu milkaa'ina akka akkaataa jireenyaatti hin fudhatiin inni sadarkaadha fiixaan ba'umsa kee akka waan xumuraatti hin fudhatiin inni mallattoo adeemsichaati ati sanyii yookiin mucaa waaqayyo waan taateef si keessa eenyummaawwan ba'an hin mul'atan kan ati hin fayyadamin hedduun ni jira rakkinni kee inni bu'uuraa akka waaqayyo yaadutti yaaduu dhiisuu keeti si keessa eenyummaawwan ba'anii hin mul'atan kan ati itti hin fayyadamin hedduun ni jiru waaqayyo yeroo hundumaa wanta amma hin mul'anne ilaala nama hundumaa keessatti waan uume sana gadi ba'ee arguu barbaada gama biraatiin namni yeroo baay'ee waanuma qabutti quufa yookiis quufaadha yoo baate yoo xiqqaate wanti sana caalaa akka hin jirretti yaada kanaaf waan qabutti quufee taa'a wanti nama gaddisiisu jireenya keessa jira yeroo itti waan qabnutti quufnee tasgabbaa'u eegallu carraa ittiin waan nu keessa jiru baasnee itti fayyadamuu dhabna yeroo baay'ee kennaawwan dandeettiiwwanii fi milkaa'inawwan keessa keenya jiru utuu gad hin baasin duuna yaadonnii fi dandeettiiwwan keenya dhimma itti hin ba'amani dandeettii dhokataa ajaa'ibsiisaa keessa keenya jiru hubachuu dadhabna akka baatirii raadiyoo hin taphannee keessa jiruu taana ga'umsa dhokataan keenya ni qisaasa'a utuu sheekispeer walaloowwaniif taphoota isaa utuu hin barreessin utuu du'eera ta'ee dandeettiin maakibeeziin mul'ate sun awwaalame hafa mikaa'el anjeelloo fakkii siistiin chaampeel yookiis daabinchiin moonaaliizaa utuu hin kaasin utuu du'aniiru ta'ee miidhaginni fakkii isaanii ni dhabama ture moozaartu muuziqaawwan isaa sana
waliin utuu du'eera ta'e mee yaadi. Museen huuxii qoraattii gubatu sana utuu hin argiin utuu du'ee, Phaawulos karaa Damaasqoo irratti utuu Yesuusin hin argiin utuu du'ee, Abrahaam utuu Yisihaaq hin dhalatiin utuu du'ee, fuullawwan macaafa qulqulluu fi seenaan kan ammaa irraa hammam gargar ta'a ture. Maartin Luuter barreeffama isaa utuu hin barreessiin utuu du'ee, Chaarles Weesilee faaruuwwan isaa utuu hin barreessiin utuu du'ee, Joon Wiikiliif macaafa qulqulluu gara afaan Ingiliziitti utuu hin hiikiin utuu du'ee, seenaan waaldaa kiristaanaa kan ammaa irraa baay'ee adda ta'a ture. Hojiiwwan artii, muuziqaa fi ogummaa yookiin liitireecharii gurguddoo baay'een mana kee bira awwaala keessatti kuufamanii akka jiran tilmaamuu dandeessa. Furmaanni rakkinoota nuti har'a itti dhiphannuuf ta'u nama ati beektu tokko wajjin akka du'e tilmaamuu dandeessa. Namoonni ga'umsa dhokataa isaanii guutummaatti utuu gad hin baasin du'u. Bu'aa addunyaaf wanta isaan keessa kaa'ametti fayyadamuu dadhabu. Wantoota wajjin hin du'in. Otoo ati hin ulfeeffamin dura abbaan kee yookiis utuu ati hin dhalatin dura harmeen kee utuu duuteetti ta'ee maaltu akka ta'u nan ajaa'ibsiifadha. Utuu ati hin dhalanne ta'ee addunyaan kun maal dhabaa? Ga'umsa dhokataa keef jiraachuu dadhabuu keef addunyaatti maaltu hir'ata? Faarfannaawwan, kitaabota, kalaqaawwan, fayyinawwan yookiis waa uumuu si keessa jiru gara awwaalaatti geessita? Utuu ati hin dhalanne ta'ee addunyaan kun maal dhabalaata? Dargaggoonni keenya of ajjeesaa jiru. Kan nuti beekuu hin dandeenye eenyu ta'uuf akka isaan turan yookiis maal hojjechuuf akka turan yoo yaadu nan ajaa'ibsiifadha. Hooggantoota gurguddoo dhabneerra laata. Maartin Luuter King barsiisota mucaa mucaa keetii keessaa tokko ta'innaa laata. Yeroon fannifamuu isaa yommuu dhiyaate Yesuus waa'ee qajeelfama ga'umsa dhokataa isa keessa jiru dubbatee ture. Inni ofii isaa ija qamadii lafa buutee duutuutti fakkeesse. Kunis kan argamu Wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 23 hanga 24tti. Ijji qamadii yeroo dhaabamu ija baay'ee kenna. Yesuus keessa ga'umsa dhokataa namoota miiliyoonotaan lakkaa'aman gara Waaqayyootti fiduutu jira. Heroodis yeroo Yesuusin ajjeesuuf yaale milkaa'uu dhabuu isaaf Waaqayyoon galateeffanna. Utuu inni milkaa'eera ta'ee Yesuus aarsaa utuu uf nuuf hin taasisin du'a ture. Kaayyoon jireenya isaa inni guddaan ni qisaasa'a. Ijji jireenya isaatii hamma bartoonni isaa arganirra baay'ee caala ture. Sanyiin tokkicha sun ga'umsa dhokataa namoota hedduuf jireenya kennu qaba ture. Tajaajila isa gara jalqabaatti yeroo itti Phaawulos deemuun barbaada jedhu tureera. Du'uu fi Kiristoos waliin ta'uu barbaadullee kaayyoon jireenya isaa guutummaatti akka hin raawwatamin beeka ture. Ammallee wantoonni ija qabeeyyiin inni hojjechuu qabu hedduutu jira. Itti fufee jiraachuun isaa waaldaa kiristaanaaf barbaachisaadha. Phaawulos du'uu dhiisuu isaaf Waaqayyoon galateeffanna. Waaldaan isheen jalqabaa akkasuma nuti bu'aa ogummaa isaa dhabna ture. Silaa dandeettiin dhokataa isaa kan inni ittiin ergaa warra Qolaasaayisii fi Efesooniin barreesse karaatti hafa ture. Booda yeroo du'a isaa jala Phaawulos akkana jedhee barreesseera. Ati garuu waan hundumaatti gara itti gortu beeki. Dhiphina obsaan baadhu. Hojii lallabaan wangeelaa hojjechuun ta'uuf hojjedhu. Hojii itti argamte guutummaatti raawwadhu. Yeroon dhiigni koo akka dhibaayyuutti dhibaafamu dhiyaateera. Yeroon itti ani jireenya kanatti hiikamus ga'eera. Wal'aansoo isa gaarii sanas dhaabadhee qabeera. Dorgommii koos raawwadheera. Amantiis eegeera jedhee ture Phaawulos. Ergaa warra Ximootiyoos isa 2ffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 5 hanga 7 keessatti. Jireenya keessatti wanti hundi ga'umsa dhokataa ittiin kaayyoo isaa galmaan ga'utu qaba. Namoonni ga'umsa dhokataa isaanii guutummaatti utuu hin fayyadamin du'an ga'umsa guddaa qaban sana dhaloota isaanii saamaniiru. Namoonni baay'een na saamaniiru. Siinis saamaniiru. Dandeettii wajjin du'uun itti gaafatamummaa dhabuudha. Waan qabdu hundumaa waa utuu hin hojjetin tarii akkasumaan jireenya kee qisaasessaa jirta ta'a. Waaqayyo waan addunyaa kana fayyadu tokko si keessa kaa'eera. Itti fayyadame. Hamma ati baastee nutti agarsiistutti Waaqayyo badhaadhummaa akkamii akka si keessa kaa'e
beekuun dandeessu yeroo hundumaa wanti nuti hin argin tokko si keessa ni jiraata. Sababiin isaa Waaqayyo akka sanaatti yaada utuu hin du'iin dura dandeettii kee gadi lakkisi. Humnaaf jabina keessa kee jiru bu'aa mataa kee akkasumas warra kaaniif itti fayyadame. Nan amana kitaabonni faarfannaawwan hojiiwwan artii daldalawwan walaloowwan kalaqawwanii fi investimentiiwwan hedduu ijoolleen koo akka itti fayyadamaniif Waaqayyo si keessa kaa'ee hedduu ni jira. Ga'umsa dhokataa keessa kee jiru guutummaa isaa baastee hamma itti fayyadamtutti abdii hin kutatiin. Sababiin isaa wantoota koo waliin du'uuf mirga hin qabdu. Qabeenya badhaadhummaa fi kennaa ajaa'ibsiisaa si keessa awwaalamee jiru dhaloota dhufu jalaa hin saamin. Milkaa'u yoo barbaadde daandii haaraa irra deemuu baradhu. Karaalee milkaa'ina beekamoo ta'an irra hin deemin. Namni kamiyyuu hamma amane caalaa darbee deemuu hin danda'u. Guyyaan hundi dhiirotaa fi dubartoota sodaan dandeettii dhokataa isaanii akka gadi hin baasne isaan dhorke gara awwaalaatti erga. Kufaatiin milkaa'ina dhabuu miti. Kufaatiin yaaluu dhiisuu miti. Kufaatiin yaaluu dhiisuudha. Wanti ati argitu waan jiru hundaa miti. Waan hundumaa keessa waa jira. Wanti ati kanaan dura hojjette ga'umsa dhokataa kee miti. Ga'umsa dhokataa waan ati hojjechuu dandeessu garuu hamma ammaatti hin hojjetiin jirtudha. Waaqayyo wantoota hundumaa ga'umsa dhokataa waliin uume. Jireenya keessatti wanti battalatti ta'u hin jiru. Jireenya keessatti wanti hundinuu ga'umsa dhokataa ittiin kaayyoo isaa fiixaan baafatu qaba. Isa amma taatee jirtutti hin quufin. Ga'umsa dhokataa keessa kee jiru guutummaatti utuu itti hin fayyadamin hin du'in. Guddina keef gufuu guddaan wanta ati kanaan dura haala milkaa'aadhaan hojjettedha. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa qophii keenya har'aatiin ga'umsa dhokataa keessa keenya jirurtti fayyadamuu ilaalchisee yookiin Understanding Your Potential kan jedhu eebbisaa baay'isaa akka hiiketti bara 2009 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kan maxxansame barreessaansa Dr. Miles Munirootiin kan barreeffame fuula 4 kaasee hanga fuula 9 kutaa 1ffaa fuula 15 hanga fuula 23 kutaa 2ffaa gara keessanitti qabannee kan dhiyaanne kana fakkaata qophii kana qopheessuudhaan kan isin wajjin ture. Ani gaazexeessaa Zalaalem Guutuu akkasumas waayila koo cinaatti argaman gama idiitaraatiin Tolasaa Baacaa fi akkasumas dabalataan hojjettoonni istiidiyoo gama daddaatiin nu bukkee turanii Waaqayyo saanaa eebbisu jecha kutaa kitaaba kanarraatii fuula 24 irraa kaasee hanga dhumaatti kan jiru immoo sagantaa keenya yeroo dhufutti qabanne kan dhiyaannu ta'a. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin waan turtaniif ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Ga'umsa dhokataa keessa keessan jiru baastanii itti fayyadamuu akka dandeessan Waaqayyo isinaa gargaaru jenna. Galatooma.
akkam jirtu nagaa keessanii kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun miidiyaa keessan miidiyaa beekumsaati. Miidiyaan beekumsaa akkuma beekamu qophiilee adda addaa yeroo adda addaatti gara gurra dhaggeeffattootaatiin beeksisuudhaan beekama. Kanuma irratti hundaa'uudhaan har'a immoo kitaabota adda addaa irraatiin mata duree adda addaa gara keessanitti dhiyeessaa turuu keenya kan beekamu otooma ta'ee jiru har'a immoo kitaaba eebbisaa Baay'isaa kan hiike bara 2009 yookiin bara 2017 akka lakkoofsa faranjiitti kan hiikame kan barreesse Dr. Miles Muniroo yeroo ta'u mata dureensaas ga'umsa dhokataa keessa kee jiru hubadhu jedha. Kitaaba kana keessa fuula 4 hanga fuula 9 akkasumas fuula 15 kaasee hanga fuula 23 kan jiru irraati. Akkamittiin dandeettii nu keessa jiru beekuu dandeenya, dandeettii nu keessa jiru immoo akkamittiin gara hojiitti hiikna kan jedhu sagantaa qopheessinee jirra. Sagantaa kana qopheessuudhaan ana Zalaalem Guutuu akkasumas waayila koo na cinaatti kan argamu Bilisummaa Toleera akkasumas editoroota istiidiyoo maraa waliin ta'uudhaan hanga qophii keenya xumura isaatti nu walii turaan affeeraa keenya turti gaari. Baroota duraa seenaa namoota ga'umsa dhokataa qaban sirriitti utuu hin fayyadamin jireenya jooraa jiraatanii darban hedduu bal'inaan kitaaba dhiyeesse tokko dubbiseen ture jedha barreessaan kitaaba kana. Seenaa jireenya dhuunfaa beekamaa kana beekta ta'a. Solomoon Giraande Wiixata irra dhalate kibxata kiristaana ta'e roobii haadha manaa fuudhe kamisa dhukkubsatee hospitaala seene jimaata dhukkubni isa itti cime sanbata du'ee dilbata awwaalame. Haala jireenya dadhabaan akkanaa kun itti dadhabee fi yaalee milkaa'uu mannaa karaa qaxxaamuraa fayyadamuu jabina caalaa dhibaa'ummaa qooda ani maalan gumaachaa jechuu ani maalan argadhaa jechuu harka gargaarsaa diriirsuu mana itti gaafatamaa baqachuu fi furmaata sababa qabu irratti xiyyeeffachuun mana rakkinootaa tarreessuu fi dursa kennuu hawaasa jajjabeessuu biratti deeggarsa argachuu danda'a. Ilaalchi balaafamaan akkanaa meeshaa jabaa seexanni mootummaa Waaqayyoo xiqqeessuuf itti fayyadamudha. Kiristaanonni hubannoo hin qabne hedduun yaada seexanaa isa jireenya salphisii fudhadhu jedhuun miidhamaniiru. Namoonni ramaddiiwwan itti aanan kana keessaa tokko keessatti argamu. Namoota wantoota hojjetan muraasa namoota yeroo wantoonni hojjetaman ilaalanii hedduu yookiin immoo maaltu hojjetamaa akka jiru kan hin beekne namoota hedduu. Tokko tokkoon namaa uumaa dhugaa tokko yookiin immoo uumama taate tokkooti. Naannoo isaaf bifa addaa kenna yookiin immoo akka gargaaraa bifaa fi halluu naannoo isaa fudhata. Akka gaararraa bifaa fi halluu naannoo isaa fudhata yookiis yaada kana haala biroon ibsuuf namoonni tokko tokko akka termoomeetira ho'aa naannoo safaruutti dhiibbaa fi to'annaa naannoo isaanii jala jiraatu. Amalli isaanii guutummaan guutuutti naannoo isaanii isa alaan murtaa'a. Isaan kaan immoo termoomeetiriidha. To'annoo naannoo isaanii jala ooluu mannaa naannoo isaanii to'atu. Kitaaba kana keessatti Miles Muniroo ga'umsa dhokataa fi dandeettii qabnu haala olaanaan itti fayyadamnee ulfina Waaqayyoof akkasumas hawaasa keessa jiraannuuf waan nu irraa eegamu akka gumaachuu haala sababa quubsaa qabuun nutti hima. Adeemsichi rakkisaa fi bu'aa ba'iin kan itti baay'atu ta'ullee bu'uutti hojii kana keessatti keenye darbinu gadi fagoo fi namoota isaan kan daandii sirrii irra kan geessudha. Namni kitaaba kana qalbii banamaa fi sammuu tasgabba'aan hin dubbisne ga'umsa dhokataa isa gajjallaa jiraachuuf filateera jechuudha. Ga'umsa dhokataa isa haala olaanaan itti fayyadamuu fi namni qophaa'aa ta'ee piyaanoon fuula isaa dura jiru yommuu socho'u cal jedhee hin ilaalu. Ardii qaxxaamuree deemuun utuu isaaf malu iddoo tokko qabatee hin taa'u. Garba ce'ee deemuu bishaan iddoo daakaadhaan gowwomfame hin taa'u. Xabiyyoo Sheekispeer barreesse Oteelloo keessatti Iyaagoon waa'ee Desdimoonaa yommuu dubbatu waan gaafatame gararraa hojjechuu akka kufaatiitti lakkoofti jedheera. Kitaabni kunis ilaalcha jireenyaa akka qabaannu nu dammaqsa. Namni kitaaba kana dubbisu kamuu erga dubbisee booda milkaa'inni wanta nuti hojjennee fi wanta isaan kan hojjetan gidduu kan jiru wal bira qabinsa akka hin taane gudunfaa irra ga'uu qaba. Milkaa'inni salphaamatti yeroo ibsamu ga'umsa dhokataa fi ga'umsa qabnutti haala olaanaan fayyadamuu
jechuudha. Miles Muniro ta'a isanuun jedhe taane argamuuf ofii isaa jireenyaan fakkeenya nuuf ta'a. Inni namoota ga'umsa dhokataa isaanii haala olaanaa fayyadamuun muraasa keessatti kan ramadamuu fi nama jireenya milkaa'ina guddaa jiraatudha. Dandeettiiwwan inni qabaachuu hawwu baay'ee isaanii uumaan kenneeraa fi muuziqaa, artii, lallaba, barreessuu, hooggansa dippiloomaasii, ogbarruu fi qurxummii kiyyeessuu dabalatee beekumsaa fi muuxannoo guddaa qaba. Kennaawwan Waaqayyo isaaf kenne hundinuu keessa isaatti akka bishaaniitti ititanii callisanii akka ta'an hin barbaanne. Nama kanatti hinaafuu yookiis Waaqayyo nuuf dandeettiif ga'umsa xiqqaa akka nuuf qoode taasisuun komachuun salphaa ta'uu danda'a. Efesoon 2:10 irratti akkuma jiru ani hojii harka Waaqayyooti. Daandii jireenyaa keessatti adeemsa mataa koo akkan hordofu taasisee na uumeera. Phexros hojii isaaf malee hojiiwwan Yohaannisiif itti gaafatamaa akkuma hin qabne jechuudha. Yohaannis 21:20-22 kan agarsiisudha. Ani itti gaafatama fudhachuu kanan qabu mataa koof malee Maayilesiif miti. Wanti gaarii Waaqayyo ergama isaa gaarii yeroo natti kenne ergama kana fiixaan baasuuf wantoota na gargaaran sana waliin naaf kennuu isaati. Ergama naaf kenname fiixaan baasuuf meeshaawwan koo qofaa akka fayyadamuuf hin dhiifamne. Kaanoon faaraar dhugaa kana akka ixaanutti ibsa. Ani tokko qofa garuu ani tokko. Waan ani hojjechuu danda'u hojjechuun qaba. Waan hundumaa hojjechuu hin danda'u. Waan hojjechuu qabus waan tokko garuu hojjechuu danda'a naan jedha. Ayyaana Waaqayyoon Jeerii Horneer Veeniyaa Biich Caamsaa 9:1991 kan barreesse keessaa fudhatame. Pilaanetii keenya irra iddoon qabeenya hunda caalaa badhaadhaan kan argamu lafawwan zayitii boba'aan keessaa burqu kan Saudi Arabiyaa, Iraaq yookiis Kuweet Armaanitti miti yookiis lafawwan Afrikaa kibbaa kuufamawwan albuudota akka almaazii fi warqee qaban keessaa miti yookiis lafawwan Sooviyeet Yuuniyenii kan kuufama yuraaniyemii qaban keessaa yookiis Afrikaa keessaa iddoowwan kuufama meetii miti. Si ajaa'ibu yoo danda'e addunyaa keenya irra iddoon hundumaa caalaa duuressi mana kee irra xiqqoo fagaatee argama. Iddoon duuressi kun bakka awwaalaa naannoo kee jiru keessatti argama. Bakka awwaalaa kana keessa abjuuwwan hin dhugoomin hedduu, muuziqaawwan hin sirbamin, kitaabota hin barreeffamin, fakkiilee hin mul'atin, yaadota namootaa isaan kaaniif hin qoodamin, mul'atawwan gara dhugaatti hin jijjiiramin, kalaqawwan gara waan qabatamaatti hin jijjiiramin, wixineewwanii fi karoora gola sammuu keessaa hin ba'in, kaayyoowwan galma hin ga'intu garaa lafaa jalatti awwaalamanii argamu. Bakkawwan awwaala keenyaa dandeettiiwwan dhokatoo dhokatanii hafaniin guutuudha. Akkam nama gaddisiisa! Daandiiwwan magaalota keenya irra yommuu darbu baroota sadarkaa lammaffaa yommuu turre ol adeemtonni ciccimoon kennaawwan hedduu kan qaban amma garuu jireenya waa'uma kan gatii hin qabne utuu jiraatanii yeroon argu keessi koo na boo'a. Dargaggoota ol adeemtota yeroo turan abjuu, fedhii, karooraa fi kakka'umsa qabu turan amma garuu araada alkooliin kaayyoo dhabuudhaan akkasumas hiriyoota waa'ummaan marsamanii manca'aniiru. Jireenyi isaanii karooraan kan hin hoogganamnee fi murtoon isaanii akka feete ta'eera. Gaaga'amni akkanaa baay'ee nama gaddisiisa. Wanti ta'uu danda'a ture ta'uu kan qabu ta'eera. Mul'anni guddaan namoota kana keessa ture abdii kutannaa guddaadhaan bakka bu'eera. Namoota addunyaa irra jiraatan 5,000,000 ol ta'an keessaa ga'umsa dhokataa isaan hamma murtaa'ellee yoo ta'e hojii irra kan oolchan dhibbeentaa baay'ee muraasa qofaadha. Atoo awwaala namoonni dandeettii isaanii waliin itti gaggeeffamaniif kaadhimamtee jirtaa? Gaaffiilee itti aanan kana of gaafadhu. Ani eenyu? Maaliifan as jiraa? Ga'umsa dhokataa hammamiin qabaa? Dandeettii maal hojjechuun qabaa? Dandeettiin koo ulaagaa maaliinan safaraa? Ulaagaalee safaraa kanaoo eenyutu baasaa? Dandeettii koo haala kamiinan fooyyessuuf dabaluu danda'a? Wantoonni na daangessan yookiin hir'inawwan koo maal fa'i? Deebbii gaaffiilee kanaa keessatti furmaanni jireenya milkaa'aa fi guutuu ni argama. Jireenya keessattuu wantoota gaddisiisoo ta'an keessaa tokko ga'umsa dhokataan yommuu qisaasamu arguudha.
namoonni ga'umsa dhokataa qaban hedduu qajeelfama ga'umsa dhokataa fi haala uumamaa isaa waan hin hubanneef dandeettii qabanitti hin fayyadaman. Waaqayyo anaaf qajeelfamootaa fi bu'uura ga'umsa dhokataa waan naaf ibseef waanan baradhe namoota isaan kaan barsiisuuf itti gaafatama fudhadheera. Si keessas badhaadhummaa ga'umsa dhokataa ni jira. Kanaaf kanas kanan beeke waaqayyo badhaadhummaa ga'umsa dhokataa ana keessa jiru waan natti agarsiiseefidha. Kaayyoon koo badhaadhummaa ga'umsa dhokataa kee kana hubatee haala sirriin akka itti fayyadamtu si gargaarudha. Badhaadhummaa dhokataa baay'ee barbaachisaa fi hin tuqamiin isa keessa kee jiru baastee addunyaa ittiin eebbisuuf yookiis ittiin guddisuuf murteessuu qabda. Ati isa hamma ammaatti murteessite ni caalta. Ishii qophii kana isin dhiyeessaa kan turre kitaaba amma maqaasaa isinitti himne kana keessaa fuula 4-9 kan jiru ture. Amma immoo fuula 15-23 kan jiru irraati. Isiniif dubbisnaa ammas hanga xumura qophii keenyaatti waliin turaan affeerraa ka'e. Wanti jireenya keessa jiru hundi ga'umsa dhokataa of keessaa qaba. Namoonni hundinuu gatii daangaa hin qabne waliin gara addunyaa kanaatti ergamu. Garuu guutummaa isaatti kan fayyadaman muraasa qofa. Namoota biliyoonotaan lakkaa'aman addunyaa irra jiran keessaa namoonni ga'umsa dhokataa keessa isaanii jiru isa dhugaatti guutummaatti fayyadaman dhibbeentaadhaan muraasa qofaa ta'uun isaanii nama gaddisiisa. Tarii ati nama badhaadhummaa iddoo awwaalaaf gumaacha taasisuuf kaadhimamte ta'uu dandeessa. Ga'umsa dhokataan kee awwaala keessatti akka itti kuufattuuf siif hin kennamne. Ga'umsa dhokataa ajaa'ibsiisa qabnu hubachuuf bara jireenya kee ishee gabaabduu kana keessatti sana guddifachuuf yaaluu qabda. Dandeettiin dhokataan maali? Hiikaa ga'umsa dhokataa. Ga'umsa dhokataan dandeettii amma hin argamne, humna ol kaa'ame, jabina bira hin ga'amin, milkaa'ina dhimma itti hin ba'amin ga'umsa dhokataa ga'umsa hojii irra hin oolledha. Waan ati ta'uu dandeessu kan ati amma hin ta'iin jirtu hundaa, waan hojjechuu dandeessu garuu hamma ammaatti hin hojjetiin jirtu hundaa, bakka ga'uu dandeessu kan amma hin ga'iin jirtu hundaa, waan fiixaan baafachuuf dandeessu kan amma fiixaan hin baafatiin jirtu hundadha. Ga'umsa dhokataa ga'umsa bakkeetti hin ba'iin jiruu fi humna dandeettii dabalateetu. Kanaaf ga'umsa dhokataa wanta ati kanaan dura hojjette miti garuu waan ati hojjechuu dandeessudha. Jechoota biroon ibsuuf wanti ati kanaan dura hojjette ga'umsa dhokataa ati qabdu miti. Wanti ati milkaa'inaan fiixaan baafatte kana caalaa ga'umsa dhokataa hin ta'u. Waan kana dura hojjette irra kan caalu hojjechuudha yoo baatte. Guddachuuf ga'umsa dhokataa qabdutti guutummaan guutuutti fayyadamuu hin dandeessu jedhama. Ga'umsa dhokataan waan kanaan dura hojjettetti dadhabuu dhiisuu gaafata. Diinota ga'umsa dhokataa kee warra gurguddoo keessaa inni tokko milkaa'inadha. Ga'umsa dhokataa kee guutummaa isa dhugoonfachuu yoo barbaadde fiixaan ba'umsa kee isa kanaan duraatti quufuu hin qabdu. Wanti ati hojjechuu hin dandeenye waan hojjechuu dandeessu akka hin dhaqnes eeggachuun gaarii. Jireenya keessatti hundaa caalaa wanti nama gaddisiisu du'a miti. Jireenya ga'umsa dhokataa isaa guutummaatti hin dhugoomsinedha malee. Dandeettii kee isa dhokataa, isa badhaadhaa fi leecaaloo gatii jabeessaan guutame isa si keessa dhokfamee jiru addunyaa kana jalaa akka hin saamne har'a murteessuu qabda. Ga'umsa dhokataan tasuma karoora sooroma ba'uu hin qabu. Qajeelfama ga'umsa dhokataa. Yaada kana akka salphaatti hubachuuf meeru qoolee uumamaa gurguddoo keessaa mee tokko haa ilaalu. Fakkeenyaaf sanyii tokko harka kootti qabadhee harka koo keessa maaltu jira jedhee utuun si gaafadhee maal naaf deebista? Tarii waan sirraa fakkaatu natti himuu dandeessa. Sanyii jetta ta'a. Haa ta'u malee uumama sanyii utuu hubattee deebbiin kee qabatamaadha. Garuu dhugaa miti. Dhugaan isa waan ta'ani qabee jiru bosona ta'uu isaati. Maaliif? Sababiin isaa sanyii hundaa keessaa mukatu jira. Mukeen hundaa keessa immoo ija yookiis daraaraa sanyii of keessaa qabutu jira. Sanyiiwwan kunis immoo mukeen ijaa fi sanyii of keessaa qaban qabu. Isaanis mukeen ijaa fi sanyii of keessaa qabanidha. Itti fufa. Qabatamaadhaan wanti ati argitu waan sana keessa jiru hundaa miti. Sun ga'umsa dhokataadha. Waan amma ta'ee jiru miti. Waan ta'uu
danda'u male sin dabalate waqayyo wan hunduma ga'umsa dukata walin ume sanyi wantota hunduma wantota sanikesa ka'e ume umama tokko lakkosa kudalamarra argachu dandesu namota yokis wantota ume hunda kesas wan isan yero tokkotti ta'u danda'an irra kancalu ga'umsa dukata ka'era kanafu jirenya kesat wanti hundi ga'umsa dukata qaba jechu jirenya kesat wanti battalatti ta'u hinjiru namoonni wantonni ajaa'ibsiisoon yookiin miraakils kan raawwataman battalatti jedhanii yaadu garuu akkas miti isaan adeemsa keessa darban kan mataa isaanii qabu wantoota waaqayyo uume keessaa wanti battalatti ta'u hinjiru inni waaqa qajeelfamaa ga'umsa dhokataati wanti hundi akka ga'umsa dhokataatti eegala inni sanyii namaa kan qophaa'e lafa jiru hin uumne lafti battalumatti sabaan hin guutamne waaqayyo nama tokko qofaa uume namoota miiliyoonaan lakkaa'aman hin uumne sanyii tokkoon eegale isa booda nama tokkicha sana irraa kan biraa uume sanyiiwwan sanaan akkana jedhe isaanan eebbisa sana jechuun heeyyama koo qabdu jechuudha horaa irra lafaa guutaa isas harka jala galfadhaa jedhe addaam keessatti waaqayyo sanyii ga'umsaa dhokataa addunyaa kanaaf kenne innis sanyii tokko dhibba tokko kuma tokko miliyoona tokko namoonni biiliyoona shan yeroo kitaabni kun barreeffama baay'inni uummata addunyaa hammas ture jechuun bara 2009 yookiin bara 2017 akka lakkoofsa faranjiitti jechuudha har'a addunyaa kanarra jiran sanyiin namaa tokko sana keessa turan addaamii fi waan keessa namoonni addunyaa kana guutuu danda'an akka jiran waaqayyo ni beeka ture waaqayyo akka sanatti hojjeta inni qajeelfama ga'umsa dhokataa beeka sababiin isaa isatu uume waan ta'eef inni isa keessa jira waan qabdutti quuftee hin taa'in ga'umsa dhokataan yeroo hundumaa amma keessa taa'ee bakkeetti ba'uuf kan eeggatudha waan kanaan dura hojjettetti quuftee taa'uu dhiisuu gaafata diinota ga'umsa dhokataa kee warra gurguddoo keessaa tokko milkaa'inadha waaqayyo ga'umsa dhokataa siif kenne akka ati guddistu barbaada isa amma taatee jirtutti gammaddee kan jirtu ta'ullee ammayyuu garuu isa ta'uun siif malu hin taane ati jechuudha haala amma keessa jiru kana akka xumura jireenya keetiitti hin fudhatiin sababiin isaa inni haaladha hojii kanaan dura hojjette hin quufiin sababiin isaa hojiiwwan ammallee hojjetamuu qaban kan biroo hedduun ni jiru waan ta'eef ga'umsa dhokataadhaan guutamtee waan jirtuuf waggaa dhufu akka baranaa kana taatee itti fufuu hin qabdu milkaa'ina akka akkaataa jireenyaatti hin fudhatiin inni sadarkaadha fiixaan ba'umsa kee akka waan xumuraatti hin fudhatiin inni mallattoo adeemsichaati ati sanyii yookiin mucaa waaqayyoo waan taateef si keessa eenyummaawwan ba'an hin mul'atan kan ati hin fayyadamin hedduun ni jira rakkinni kee inni bu'uuraa akka waaqayyo yaadutti yaaduu dhiisuu keeti si keessa eenyummaawwan ba'anii hin mul'atan kan ati itti hin fayyadamin hedduun ni jiru waaqayyo yeroo hundumaa wanta amma hin mul'anne ilaala nama hundumaa keessatti waan uume sana gadi ba'ee arguu barbaada gama biraatiin namni yeroo baay'ee waanuma qabutti quufa yookiis quufaadha yoo baate yoo xiqqaate wanti sana caalaa akka hin jirretti yaada kanaaf waan qabutti quufee taa'a wanti nama gaddisiisu jireenya keessa jira yeroo itti waan qabnutti quufnee tasgabbaa'u eegallu carraa ittiin waan nu keessa jiru baasnee itti fayyadamuu dhabna yeroo baay'ee kennaawwan dandeettiiwwanii fi milkaa'inawwan keessa keenya jiru utuu gad hin baasin duuna yaadonnii fi dandeettiiwwan keenya dhimma itti hin ba'amani dandeettii dhokataa ajaa'ibsiisaa keessa keenya jiru hubachuu dadhabna akka baatirii raadiyoo hin taphannee keessa jiruu taana ga'umsa dhokataan keenya ni qisaasa'a utuu sheekispeer walaloowwaniif taphoota isaa utuu hin barreessin utuu du'eera ta'ee dandeettiin maakibeeziin mul'ate sun awwaalame hafa mikaa'el anjeelloo fakkii siistiin chaampeel yookiis daabinchiin moonaaliizaa utuu hin kaasin utuu du'aniiru ta'ee miidhaginni fakkii isaanii ni dhabama ture moozaartu muuziqaawwan isaa sana
waliin utuu du'eera ta'e mee yaadi. Museen huuxii qoraattii gubatu sana utuu hin argiin utuu du'ee, Phaawulos karaa Damaasqoo irratti utuu Yesuusin hin argiin utuu du'ee, Abrahaam utuu Yisihaaq hin dhalatiin utuu du'ee, fuullawwan macaafa qulqulluu fi seenaan kan ammaa irraa hammam gargar ta'a ture. Maartin Luuter barreeffama isaa utuu hin barreessiin utuu du'e, Chaarles Weesilee faaruuwwan isaa utuu hin barreessiin utuu du'e, Joon Wiikiliif macaafa qulqulluu gara afaan Ingiliziitti utuu hin hiikiin utuu du'e, seenaan waaldaa kiristaanaa kan ammaa irraa baay'ee adda ta'a ture. Hojiiwwan artii, muuziqaa fi ogummaa yookiin liitireecharii gurguddoo baay'een mana kee bira awwaala keessatti kuufamanii akka jiran tilmaamuu dandeessa. Furmaanni rakkinoota nuti har'a itti dhiphannuuf ta'u nama ati beektu tokko wajjin akka du'e tilmaamuu dandeessa. Namoonni ga'umsa dhokataa isaanii guutummaatti utuu gadi hin baasin du'u. Bu'aa addunyaaf wanta isaan keessa kaa'ametti fayyadamuu dadhabu. Wantoota wajjin hin du'in. Otoo ati hin ulfeeffamin dura abbaan kee yookiis utuu ati hin dhalatin dura harmeen kee utuu duuteetti ta'ee maaltu akka ta'u nan ajaa'ibsiifadha. Utuu ati hin dhalanne ta'ee addunyaan kun maal dhabaa? Ga'umsa dhokataa keef jiraachuu dadhabuu keef addunyaatti maaltu hir'ataa? Faarfannaawwan, kitaabota, kalaqaawwan, fayyinawwan yookiis waa uumuusi keessa jiru gara awwaalaatti geessitaa? Utuu ati hin dhalanne ta'ee addunyaan kun maal dhabalaata? Dargaggoonni keenya uf ajjeesaa jiru. Kan nuti beekuu hin dandeenye eenyu ta'uuf akka isaan turan yookiis maal hojjechuuf akka turan yoon yaadu nan ajaa'ibsiifadha. Hooggantoota gurguddoo dhabneerra laata. Maartin Luuter King barsiisota mucaa mucaa keetii keessaa tokko ta'innaa laata. Yeroon fannifamuu isaa yommuu dhiyaate Yesuus waa'ee qajeelfama ga'umsa dhokataa isa keessa jiru dubbatee ture. Inni ofiisaa ija qamadii lafa buutee duutuutti fakkeesse. Kunis kan argamu Wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 23 hanga 24tti. Ijji qamadii yeroo dhaabamu ija baay'ee kenna. Yesuus keessa ga'umsa dhokataa namoota miiliyoonotaan lakkaa'aman gara Waaqayyootti fiduutu jira. Heroodis yeroo Yesuusin ajjeesuuf yaale milkaa'uu dhabuu isaaf Waaqayyoon galateeffanna. Utuu inni milkaa'eera ta'ee Yesuus aarsaa utuu uf nuuf hin taasisin du'a ture. Kaayyoon jireenya isaa inni guddaan ni qisaasa'a. Ijji jireenya isaatii hamma bartoonni isaa arganirra baay'ee caala ture. Sanyiin tokkicha sun ga'umsa dhokataa namoota hedduuf jireenya kennu qaba ture. Tajaajila isa gara jalqabaatti yeroo itti Phaawulos deemuun barbaada jedhu tureera. Du'uu fi Kiristoos waliin ta'uu barbaadullee kaayyoon jireenya isaa guutummaatti akka hin raawwatamin beeka ture. Ammallee wantoonni ija qabeeyyiin inni hojjechuu qabu hedduutu jira. Itti fufee jiraachuun isaa waaldaa kiristaanaaf barbaachisaadha. Phaawulos du'uu dhiisuu isaaf Waaqayyoon galateeffanna. Waaldaan isheen jalqabaa akkasuma nuti bu'aa ogummaa isaa dhabna ture. Silaa dandeettiin dhokataa isaa kan inni ittiin ergaa warra Qolaasaayisii fi Efesooniin barreesse karaatti hafa ture. Booda yeroo du'a isaa jala Phaawulos akkana jedhee barreesseera. Ati garuu waan hundumaatti gara itti gortu beeki. Dhiphina obsaan baadhu. Hojii lallabaan wangeelaa hojjechuun ta'uuf hojjedhu. Hojii itti argamte guutummaatti raawwadhu. Yeroon dhiigni koo akka dhibaayyuutti dhibaafamu dhiyaateera. Yeroon itti ani jireenya kanatti hiikamus ga'eera. Wal'aansoo isa gaarii sanas dhaabadhee qabeera. Dorgommii koos raawwadheera. Amantiis eegeera jedhee ture Phaawulos. Ergaa warra Ximootiyoos isa 2ffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 5 hanga 7 keessatti. Jireenya keessatti wanti hundi ga'umsa dhokataa ittiin kaayyoo isaa galmaan ga'utu qaba. Namoonni ga'umsa dhokataa isaanii guutummaatti utuu hin fayyadamin du'an ga'umsa guddaa qaban sana dhaloota isaanii saamaniiru. Namoonni baay'een na saamaniiru, siinis saamaniiru. Dandeettii wajjin du'uun itti gaafatamummaa dhabuudha.